Badeen jira. Gaafa na jalaa bade jedhu warri naaf gadditanii, warri na wajjin gadditan, gaddi koo gadda keessan ta'ee, har'a immoo gammachuu koo maafan isiniif hin hiruu jedhee dhufeen jiran isiniin jedha. Maallaqni koo naaf deebi'eera. Waaqayyo galatoom jechuun jaalladha. Egaa kan hojjete malee kan hin hojjenne nyaati jedha dubbii Waaqayyo. Kanaaf iyyuu dafqa koo dhugaadhaan hojjechuu koo itti dafqee bu'aa baay'ee argee waan hin argadheef dhaaf naaf deebiseera Waaqayyo haqqii koo isiniin jedha. Namni dhugaadhaan waan tokko kan isaa taanaan Waaqayyo isuma miidhame sana qarqaara beektani. Kanaaf iyyuu Waaqayyo na qarqaaree maallaqa koo naaf deebiftee jirti. Dhiifamallee boossee na gaafattee jirti. Anillee dhiifama godheefiira. Namni hin dogoggora nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru. Kanaaf iyyuu dhiifama godheefi isheenillee naaf deebiftee jirti. Nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru. Nan jajjabeessaniyyuu dha'anii. Ammallee gara fuulduraatti illee hiriyummaa si akka hin dhiifne itti hime jechuudha malee badiisa siin balleessite dogoggortee haa ta'u kana na goote utuu hin jedhin hiriyaa akkuma ergasii isiidhaan walitti deebi'uudha waadaa galeefiiru jechuudha. Sababiin isaayyuu nama ta'e namni dogoggorre hin jiru waan ta'eedha. Itti faraduu hin danda'u. Namatti faradinaa sitti faradamaa jedhamti dubbii Waaqayyoo, kanaaf iyyuu sitti faraduu hin danda'u. An yoon ishee caalee cubbuu kootiin ishee caala malee waan ishee caalu tokkoon hin qabu. Nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru. Dhiifama godhee fi maallaqa koo immoo naa deebifteetti. Kanan isiniin jedha, jaallatamtoota hordoftoota koo, baay'ee tokkoon gammadee jira. Gammachuun koo daangaa hin qabu isiniin jedha. Warra naaf gammaddan, baga gammaddee, baga Waaqayyoo siif dubbatee, baga Waaqayyoo haqqii kee siif deebisee. Waaqayyo nama hin gargaarre taanaan baay'ee jabaadha beektanii, namni kophaa isaa waa tokko gochuu hin danda'u. Asuma taa'ee iyyaan ture sagaleedhaan, garuu Waaqayyootu nan gargaaree maallaqa koo kana hin argadhu. Qulqullummaadhaan dafqa koo osoo hin taane hin argadhu ture. Dafqa koo waan ta'eedhaaf, dafqa koo ofii kootiitti buusee waan hin argadhe sana Waaqayyo immoo akka inni na jalaa hin banne, yeroodhaaf baduyyuu deebi'eedhuma akka inni koo ta'u argitanii, wanti namni itti dadhabee dhugaadhaan dafqa isaa dhugaa kan ta'e badiin baduu jechuudha yoo ture. Kanaaf jennaan barumsa illee isiniif ta'a jedheen yaada. Gammachuu koos isiniif hiruu waan hin barbaadeefidhaan isiniin jedha. Jaallatamtoota kabajamtoota koo, warri na jajjabeessaa turtanii, abshir Waaqayyo jira warri jettan, na jajjabeessaa turtan, koomentii warri naa barreessaa turtan, galatoomaan isiniin jedha. Galatoomaa, galatoomaa isiniin jechuun jaalladha, baay'een isin galateeffadha. Baay'ee miidiyaa kanarra hin turre ani, yeroo dhiyoodha waan ta'eedhaaf namni baay'een nan beeku, haaraa ta'uu hin danda'a. Egaa sabni keenya wal jajjabeessuu jaallata, na jajjabeessaan isiniin jedha. Haaraa ta'ullee afaan keenya dubbataan jira waan ta'eedhaaf hundumti keessaan Oromoo koo na cinaa dhaabadhaan isiniin jedha. Sabni keenya wal qabatee ka'uu beeka, wal jajjabeessuu beeka, gara laaffessaa. Kanaafiyyuu na jajjabeessaan isiniin jedha, isinin jaalladha, isinin kabaja. Viidiyoodhuma gammachuu koo kana keessi koo waan gammadeef naa wajjin kan gadditan, gaddaa jirtan waan ta'eef gammachuu koo isin share gochuu isiniif yeroo barbaadetanii kana fakkaata viidiyoon koo har'aa. Yoo isin na jajjabeessitan, jabaadhu Hawwii naan jettanii, mogoleen nan laafu jechuudha. Jabaadhee akkan hojjedhu na godha waan ta'eedha. Yaada keessan naaf barreessuudhaan waan barbaadanis na gaafachuu dandeessuun isiniin jedha. Yaadni namaa tokko miti waan ta'eedhaaf wanti isin irraa bartanus jiraachuu danda'a. Amma yeroo xiqqummaa kana maal dabarsite jechuu dandeessu, waan danuu mudannoo danuu qaba. Isaas timirtii isiniif ta'a jedhee waan yaaduudhaaf shareiin isiniif godha yoo naaf eeyyamtan jechuudha. Kana fakkaata viidiyoon koo har'aa. Isinin jaalladha, isinin kabajaa, nagaa naaf ta'a. Gammachuun koo akka isin gammachiisu nan beeka. Nageettiin isinin jedha, hordoftoota koo.